keetii afaaniin callisa mata duree walaloo kiyyaas waa'ee hayyootaatu odeessa. Kan bahaaf kan dhihaa kan kaabaaf kan kibbaa uummanni Oromiyaa raajii seenaan dilba geggeessitoota olaanoo uummanni Oromiyaa kan fagoof kan dhihoo keessummoonni martuu nooruu harka fuun ashamaa kam jirtuun. Biyya garaan tokko warra yaadni tokko gootota Arsii bahaa qarsaa keessa jirtu addaaf addunyaan martuu tokkummaan keessan ni hawwata obbo Jawaar isiniin boon naa galchaa fi galata eenyummaaf qabsoofne warri qabsoolinne kan manadhaatti ganne kan biyyaaf godaanne irree tokkummaatiin bilisa of baafne haa ta'usaa malee dararama qoomoo seenaa bara dheeraa hacuuccaaf saamicha reebichaaf gidiraa koloniin bitamne sabummaan gabroomuun diinaan bittinnaa'uun jiraattan waalamuun yoomuu kan hin feene kan hin jilbiifanne qabsaa'onni Oromoo kan hin feene roorroo kan dhiigaan nuu cabsan kan gootarraa dhale haqata ganamaa ni aadata seenaan barumaan ni haaroma shira diinni raawwate roorroo Oromoon baat ana xiqqishuu miti harmee Oromiyaattu hortee ishitiif dubbate. Marri mana cicciru kaleena keessaa baasu tiruu kiyya tuttuqu kaansarii natti naqu somba kiyya harkisu qilleensatti hin argansu hadhooftuu kiyya dhoosu warqii na keessaa baasu na saamaniin quufanii gootaraa gumbii guutu hambaatti na kuufatu hizbii baankii kaawwatu arraba na dachaasu daba saana kan nosu onnee na babbaqas ija na tuttumatu laalcha na laalchifatu sammuu kiyya jallisu aaraan daandii balleessu beekaa koo mankaraarsu shoror keessaa taasisu caasaa koo burjaajessu caasaa onneen na tamne mantaan kan hin faallamne diina turreeffata lammii ofiitiif goota ni ajjeesanii ni gama ni kakata eenyummaa isaa gurgura diinaaf ni jilbeeffata nyaaphaa wajjin oofata wal gurgura wal nyaata dhaloota hangafummaan keenya diinaan haguugame wal dhagahuu dinne kontoroobaandiidhaaf karra keenya saanne mirga abbaa keenya dabarsinee laanne mana ofiif keessummaa lammii ormaa taane jilfi keenya laafee mataan lafa laallee oobsinee jiraannu birmadummaan hafee lagummaan qooddamne buqqaa'utu dhufe garuu goonni Oromoo kalee dhiigasaa caccabsee of yaarsaa ta'e dungoo nuu qabsiis duudhaa sirna gadaa muudee nu akkas har'a maaltu dhufe dararamnee buluun onnee nu laaffise hacuuccaa fi roorroon shira nu kaamse lagaan nu qoqqooduun eenyummaa balleesse saba ol nyaachise wal xireeffachiise jaalala balleesse jibba dideefaat qabsoofnee mo'achuuf seenaa bal'ifachuuf qeerroo Oromoo jettiin qilleensarraas misaa'el Itoophiyaa kan addunyaa warraaqse ibidda ciraa kaase obomboleetti bubbise roobsee qabsoo haqaa finiise barataatu fincile bilisummaa isaatiif ofirratti murteesse qalamaan qabsoo lixe diina baatee dabarse qotee bulaatu bokkise diddaa gabrummaa waaqa guutuun nuuf haaroomse haa caaluutu weellise dhiiga diinaa dheesse gaafa gaarreen dhadhaa gaafa maqaleessanii nuun miti farda keenya ni beeku bareechanii gaafa gaarreen dhadhaa gaafa maqaleessanii Jawaartu lallabe abbaa gadaa tumse jaarsi falmalarse Jawaar kutate tokkummaa jabeesse Jawaar abbaa biyya abbaa qeerroo kiyya dimokiraasii finiinsa saba walitti ari'arsa nuun kenninuuf malee Ruusiyaaf Chaayinaa Ameerikaa cimsa raajii waggaa tokkoffaa bu'aan Profeesar Mararaa Baqqalaa Garbaafa kan hidhame gadhiisa kana laafii kan keessa shoror keessummaa kaase bilisoomsa lammiisa saba walitti araarsa